Addunyaan tamaraammartee Waaqayyo eessa jira jettee Waaqa barbaachatti gatteesse. Deemte sokkitee faranjii sokkitee Waaqni iyyuu eessa jira jechaa jirti. Barbaaddee argachuuf taati Waaqa. Kan keenya ganaa jaarraa 21ffaa irra gaddeebi'ee lagaaf kutaadhaan amantaadhaan wal qoodee wal abaaraa jechuudha wal arrabsa. Namni dhuunfaa tokko ajandaa isaaf ta'a. Namni taraan tokko mana keessaa citaan tokko luqqa'ee bar manni sun hin himmisu. Sini galeera miti. Mana keessaa citaa tokko luqqiste manni sun hin dhimmisu. Amantaa musliimaa keessaa miiliheena keessa namni tokko deeme amantaa sun hin badu. Abbaa bade abbaa deeme sanitti bade malee. Kiristaanaa keessaa miiliheenatu hordofaami biiliheenan hordofaami namni tokko keessaa hoo deeme ayidan qenya mane addunyaan hunduu maaliif kiristaanaa keessaa hin deemne ani naa ta'a jedhee erga itti amane lubbuu tiyyaaf itti amane waan ta'eef. Nan galchu. Isin ganaa gad deebitanii nama dhuunfaa tokko murti guutu amantaa hojjechiirrate ofiif yoo ta'eefis ofiif naa taa'oo jedhe akka uummata hindii san sa'atti haa amanu. Anaan wanni galchu hin jiru. Hindi sa'atti amantii saani waaqa kootetti miti hindiin. Inni soo barbaade jabbii ofii qe'eetti guddise waaqa koo ta'etti haa amanu hoo ta'eef. Hoo ta'e immoo akaacha boceetu waaqa koo ta'etti haa amanu. Maal na gashee anaan wanni galchu hin jiru. Amantaa walitti hin qabnu biyya lafaa walitti qabna malee. Murti guutaa fi Yesuus mana walitti fidee hin jiru. Yesuus nama miiliyoonaan hordofamuudha. Waaqa jennee miiliyoonaan itti hordofu. Murti guutuu immoo nama taraa tokkodha. Yoo laal yoo dubbattan laallachaa dubbadhaa ishee tokkummaa Oromoo, nageenya Oromoo, jaalala Oromoo jenneeti malee haa walitti dhufeenya Oromoo jenneeti malee dubbachuu wallaallee miti akka nutti fakkaatetti ni dubbanna. Dhaloota suummoo nyaatee ilkaan gorogoratu isin dhugaa waaqayyo yoomumaayyuu dhaloota of hin barre. Dhaloota jaarraa 21ffaa irra gettaa'ee waa'ee amantaa haasa'u isin. Addunyaan garuu sokkiteetti. Kabajni waliif mala jechumaaf ishii akkas isiniin jechuuf. Abbaan fedhe waan fedhetti haa amanu anaan nan gashu ani. Aga kan koo dhufeen tuqinitti anaan nan gashu. Garuu immoo dhuftee anaan amantaa kan koo arrabsita taanaan ani waanan kan kee dhiisuuf hin.